daawatoota keenya guyyaa irraan tanaa magaalaa Dirreedawaa keessa Golden Restaurant keessatti argamu. Golden Restaurant magaalaa Dirreedawaa keessatti yeroo duraatiif banamee jira. Nyaata mi'aawaa haalaan namatti tolu yeroo duraanii Finfinneetti barbaadaa turtan asitti isinii banamee jira. Sana ajaa'ibaa kan sheefota biyya Yemen irraa dhufeen isinii qophaa'ee isinii eegaa jira. Akkuma argaa jirtan kana nyaanni keenyas kana fakkaata. Nyaata mi'aawaa haalaan namatti tolu sana bareedaa akkasumatti haniidaa lukkuu bareedaa hunda isinii qopheessinee isinii dhiyaannee jira. Sheefonni keenyas akkuma harkaa jirta kanaa kan biyya Yemen irraa qophaa'ee isin dhufee jira. Teessoon keenyas Dirreedawaa masjiida Khulafaa'ur Rashiid cinaatti argamna fuula duratti jechuudha. Golden Restaurant nyaata babbareedaa haalaan namatti tolu akkasumatti juusa babbareedaa ispeeshaal kan ta'e isinii qophaa'ee jira. Sheefonni akkuma harkaa jirtan kana sheefota Yemen irraa dhufee isinii qophaa'ee jira. Kan harkaa jirtan kunis kaasheerii mana hoteelaati. Hoteela Golden Restaurant jechuudha. Nyaanni mi'aawaa haalaan namatti tolu kootaa laala yookiin koraasiin mana nyaata keenya kootaa nu qammasaa yookiinis saniifuu akka dhuftanii nu biratti hirmaatan isin jana filannoo keessan Golden Restaurant haa ta'u isin jana nyaata babbareedaa yeroo feetaniif sagantaalee adda addaatis yoo barbaadan isiniif qopheessuudhaaf qophoofne jirra. Akkasumatti namoonni keessummaa qabdan keessummaa keessan affeerrachuudhaaf kilaasii VIP ta'een isin qopheessinee isin eegaa jirra. Kootaa dabalataan bilbilas jala akkamu kanaan nu bilbilas isin jenna sana wal nyaata wal nuujii daawwadhaa.